Aduun indaastirii muuziqaa Oromoo waggaa 60 dura kan baate jechuunis toora bara 1954 kana keessa indaastirii muuziqaa Oromoo karaa baha biiftuurraan biiftuu uumamaa waliin dabaalamtee Oromiyaa fi Oromoof ol bahuun kan isin hangaate mul'atte. Ilmaan afran qalloo ituu fi humbanna keessa qaroowwan walitti dhufuun dhagaa bu'uuraa yookiin immoo piroojeektii guddaa tokko lafa kaayanii dhagaa bu'uuraa qofaas hin turre dhugaa afaan Oromootiis sagalee isaanii kiloolee alalaasaasaniin ol fudhataniiti lallabuufis tullutti ol bahanii har'a dhaloota sabaa lafaa dhufaallee ol nu baasan. Tulluun kunis baandii afran qallooti jedhama. Hayyoonni aartii kan achi keessa turan goota hayyuu gameessa namaa kan akka gaazexeessaa Abubakar Muusaa, Alii Shabboo Waddoo, Mahamud Boohee, artistii Shantam Shubbisaa fi Hamidoo Maammaffaa warra onnee gootaa fi sagalee kiloolee isaaniitiin afaan Oromoo afaan muuziqaa akka tahuuf hojii dansaa hojjetan keessaa isaan muraasa. Egaa nagee rabbiitis gaafachuun irraanfanne harka fuune akkam jirtan hordoftoota keenya jaalatamoo qophii teenya irraa tana keessattiis mee seenaa goota hangafa aartii Oromoo ilma sabaa tokkoon wal isin barsiifnaati magoola qophii tanaattis nu faana bu'aa kan isiniin jedhu an Jamaal Abdulleeti. Betuli kuno wantini ya gamachuu jireenya fayato. Gahayyuun ba'eessi abbaa aartii Oromoo kun kan nuti har'aan tana seenaa isaarraa waa isin barsiisuuf jennu kunis weellisaa Oromoo qaalii Shantam Shubbisaadha. Garuu maqaan dhaloota isaa kan maatiin isaa isaaf moggaase Muhammad Ibrahim Wadaay jedhama. Maqaan aartii kan isaan uummata biratti ittiin beekaman ammoo Shantam Shubbisaadha. Innis kan dhalate ji'a muddee gaafa guyyaa 25 kalakkoofsa lakkooftuu warra Awuroopaanotaatti toora bara 1949 kana keessa gadaameessa aartii fi qabsoo Oromoo tan taate lafa aadaaf hoodaa biqilchituu aartii sabaa magaalaa Dirree Dhawaatti kan inni dhalate. Baruudaa bilikii biiftuu hireena yaanaa si haada baltu. Guyyuma guyyaan kun namni milkii hanga namayyuu tirra olaantu. Guyyaa bareedaa qabaadhu yahiluu xiyyatanii jaboo jaalatu. Silaagaa maqaan kee akka namuu beekutti Muhammad Ibrahim Wadaay Shantam kun fuudhee buqqisee fi bakka isaa qabu. Ammaaf Shantam mayoonaan jetteen fed jaaladha. Magaalaa xiqqoo jaaniin dur amma ammistanyaa jaaniin ganda sun walakkaa mooraa Umar Adam keessatti hin dhaladhe. Afaan haadha abbaa kiyyaa afaan Oromootii fi afaan Arabaa, afaan Soomaalii, afaan Hararii, afaan Ingiliishiin beeka. Ya bontu bareedu ya magala bargo. Artisti Shantam Shubbisaan yeroo inni aartii jalqabuuse gaafana indaastirii muuziqaa Oromootiis bifa ammayyaatiin dhalattee magaalaa Dirree Dhawaa keessatti daattee jechuu jalqabde. Weellisaa Muhammad Ibrahim Wadaay yookiin immoo Shantam Shubbisaan qindeessaa muuziqaa weellisaa fi barreessaa walaloo Oromoo fi afaanota hedduuti. Muuziqeessitoota akka Alii Birraafaa wajjinis Shantam Shubbisaan dhuma jaarraa 20ffaa kana muuziqaa Oromootiif gumaacha guddaa kan godhan keessaa tokko ta'eeti kan inni ilaalamu. Hiikkaan maqaa waltajjii Shantam ju'uuse shantama jechuudha. Shantam Shubbisaan sirba afaanota adda addaa shaniin dhaweeti sirbaa ture. Akka fakkeenyaattis afaan Arabaa, afaan Oromoo cinatti Somaaliffaa, afaan Amaaraa fi Harariitiin sirba qindeesse eega gadhiisee booda maqaan kunis kan isaaf kenname. Jechi shan ju'uus gara shantamaatti jijjiirame.
maqaan maatii shubbisaa ju'uu jecha shuubaa ju'urraa kan argame hoggaa ta'u hiikkaan isaatiis shubbisa shubbisuu jechuu akka ta'ee fi walitti dabalamuunis afaan ingiliffaatiin maqaan isaa 50 daanser jechuun 50 shubbisaa tahee hiriyoota isaatiin itti moggaafame. Tattaafatan dhiisu carraaqan ifadhu haalaa fi jireenya hangaan injifadhu if boodan deebi'u rakkoorraa sodaadhee haalaa fi jiruurraa waa hedduun baradhe. Intaan baasa jee kunniin jalqabu fedhiitti yaa wajji wal naaf. 50 sirboota hedduu kan sirbee sirba jaalalaa uumamaa fi warraaqsa siyaasaa dabalatee mata duree adda addaa irrattis nama gadhiisee jiru.